Waa meeqaaf laata kan hin gaafatamu taa'u, hojii gaariin qabu kan galaana ta'u. Yaadu kana qabree maaliif saddee taa'u, meeqa laata namni na himachuu taa'u. Akki haadha abbaa kan biraatu taa'u, akki haali ollaa isa kam lakkaa'u. Yaa Rabba kam laata kan hin ta'u taa'u. Mee dhaamsa gabaabaa ishee Usmaan kottaa. Dhaamsuma gabaabaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, akkam jirtan? Nagayaa? Bakki tun egaa bakka muftii keenya Sheekh Aadam Tuulaa, sheeyni sheekotaa, bakka itti awwaalamanii. Guyyaa 2 dura, guyyaa 3 dura, bakki tuni bakka namni dhaabbatu walii dhabamee, magaalaan Harar akka guyyaa akka je'anii himan hin qabne, akka sanitti Harargee wanni je'an yoo Itoophiyaa guutuu wanni je'an, guyyaa sheekha geggeeyse, guyyaa gaddee rifate san asitti bahee sheekha asitti awwaalee gale namuuyi. Bakki tuni bakki sheeyni itti barsiisanis kunoo manuma kanaatu mana barnoota isaan itti barsiisanii. Asiin kunoo dachii dur isaan itti barsiisaa turan, mana kana duuba odoo kun hin ijaaramiin bakka isaan itti barsiisaa turanii. Bakki tuni qabrootaatu jira. Ka isaanii kana qofaami. Sheekha kophaa awwaalanillee akkan seene namni. Bakki tuni qabroota, qabrootumaa jira, qabroota naannoo maatitti itti fayyadatan fakkaata. Qabrootumaa jechuudha. Rabbiin subhaanallah bakka itti nama awwaaleetti malee namni hin awwaalamu. Biyyee isaatu achii hammaare uma jedhan namni keenya suni ajaa'iba qabanii. Sheeyni qabruma guddoo gadii ta haratti qofatti himi, warra ganda kanaa qofatti himi, akkuma ulamaa'ii akka keessaahuu Harargee Bahaatti, akka Islaama Itoophiyaatti hulaa takka guddoo karaa kanaan, karaa bahaa kanaan cufamtee jirtuutu, hulaa saniitu ummata Islaamatti baname. Foddaan yoo'aawu qaawni ulamaa'iin namatti godhe, qaawni sun hin cufamuu jedhan. Qaawni ulamaa'iin nama bane, hulaa san wanni cufaan jirtu jedhan. Bakka san haasawa akkanaatu jira. Duuba jum'aan kalee dabre kuni minbarrii Itoophiyaa keessa jiru guutuun sheekha haasawaa ture, isaaniif rahmata kadhataa ture. Minbarrii Itoophiyaa keessa jiru. Subhaanallah, dalagaa Rabbii keenyaati. Ulamaa'iin ummataaf jiraata, ummata keessa jiraata, ummata isaatiin jiraata, ummata isaatiif jiraata. Kanaatu hiikkaa ulamaa'iin ummata fiitiif jiraate, ummata ufii keessa jiraate, ummata ufiitiif wareegamee, gatii inni qabu sheeka irratti agarre duuba. Gatii inni qabu sheeka irratti agarre duuba. Dhuguma Rabbii saniin ummataaf wareegamanii, ummataaf jiraatanii, ummanni jiraa isaanillee kabajee, du'aa isaanii irra kabaje duuba. Waan umritti namni sammuu namaa keessaa haquu hin dandeenye. Dachiin tuni waan ajaa'ibaa guyyaa 3 dura dabre san, dhangaggorraa kaafnee ilaa magaalaa Harar seennutti karaa kana gubbaa wanni takka hin jirtu. Makiinaan ol deemu jiru, haga deemu jiru. Eega haga guyyaa edaa ga'utti Feesbuukni duniyaa tanarra jiru janaazuma sheeka keenyaa santu irra jira duuba. Maaltu akkana godhee? Namoonni hin beekne hundi maxxansuun seene, akka Doktor Zaakir kun hundi maxxansuun seene duuba. Waan san sheeru takkaa duniyaa irratti wanni akkasii hin argamne. Qardaawiin, Doktor Qardaawiin ka aakhirame isaan dura guyyaa muraasa duuba. Namoota muraasa tokko irra salaatee awwaale duuba. Laakiin haalli har'a argame kun ulamaa'ii ummataa, ulamaa'ii ummataaf jiraate, ummataaf rakkate, ummata wajji rakkate, ummata ofii keessa rakkate, jazaan isaa akkam akka fakkaattu sheeka irratti agarre jechuudha. Ulamaa'onni har'a jirullee wani dhaabnuuf qabrii sheekaa gubbaa dhaabbanne. Ulamaa'onni har'a jiru odoo ofiif jiraatuu hin ta'in ummata ofiitiif akka jiraatan. Ulamaa'iin guyyuma ulamaa'ii ta'e lubbuu isaatiif jiraatu irraa bahe duuba. Guyyuma ulamaa'ii ta'e irraa bahe santu. Guyyaa san ummataaf jiraachuun dirqama isarratti ta'e. Ummataaf yaadda'uun, ummataaf dhimmuun, ummataaf dhukkubuun, ummata barsiisuudhaaf rakkatuun, لعلك باخع نفسك على آثارهم akka Rabbiin Nabi Muhammadin jedhe صلى الله عليه وسلم, qaceelloo ummataatiif yaaduun, ilmaan ummataatiif yaaduun Guyyaa san itti gaafatama sheekhaa ta'e jechuudha. Sheekotiidhaa jechuudha. Sheekotiin har'a jirtulleen wanni asirraa baratuu qabdu yoo jiraate, amaanaa sheeka kanaa qabatanii, karaa isaa qabatanii, sababaa inni isaan aakhiramuutiin qaawni tokko akka amantitti hin banamne, akka Abbaan Bakrii guyyaa nabiin keenya aakhirame sallallahu alaihi wasallam achii as bahee, "Wallaahi law mana'uunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahaa alaa ahdi rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam laqaataltuhum." Haadallee maan taane, haada gaalan sakaalanillee ka gaafa nabii fidan san yoo irraa hambisan hin dhiisu jedhu warra zakaa dhoorkate san. "Ayanqusu diinu wa ana hayyun" warra ju'u. Odoon an ruuhiin na keessa jirtu abadan diinii irraa wanni takka hin hir'attu jedhan. Irbuu santu arra ulamaa'ii keenya harkaa qaba. Ulamaa'ii arra Sheekh Aadam boodatti hafe hunda irbuu amaanaa guddoo gaarri ba'atuu dadhabe san Sheekh Aadam ulamaa irratti jiysanii biraa deeman. Arra guyyaan siilaa du. Qaawa jiru hunda cufnee, akka amma Sheekh Usmaan faan illee mariirra jiran, nama bakka tana khaliifaa ta'uuf, gamtaan ulamaa'ii Harargee Bahaa ka sheeyni hoogganaa turelleen nama bakka isaanii bu'u godhuudhaaf tattaaffii godhaa jiran. Halkanii guyyaa namni galee hin rafne, qophiin deemaa jirtu tana keessa Rabbiin barakaa namaa kaaya. Hojiin sheeyni keenya hojjetaa ture hin dhaabbanne. Isaan awwaalanis ittuma seene namni tu. Guyyaa isaan awwaalan sanillee hin dhaabbanne tu. Akkasuma hojiin itti fufte jechuudha. Kana wanni barbaannulleen jechuudha. Baallii wal harkaa fuudhuu jechuudha. Amaanaa walirraa fuudhuu, hanguma wal booda hafan. Namni waa xiqquma wal booda hafaa beeka. Waa xiqquma namni guyyuma amatuma muraasa namni kun wal booda hafaa deema, namaatu lakkaa'u hin malee. Baallii san akkasii amaanaa san fuudhanii warra boodatti dabarsaa, qabsoo isheen diiniif qabsaa'ee Rabbiin duniyaa fi akhiratti illee isaan kabaje san bu'uura godhatee namni akka tattaaffii godhullee dhaamuu barbaada. Sheekha keenya Rabbiin rahmata godhee fi jannata Rabbiin jannataan isaan haa qananiisu. "Wamaa cindallaahi khayru lil abraar. Amaa calimta anna maa cindallaahi khayru li rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam" jedhanii Ummu Eeymaniin maaliif boocha jedhanii Abii Bakri faan maal oga ziyaaran Umarii wajji maa boocha? Waan Rabbi bira jiruutu nabiif irra caalaan beektu Ummu Eeyman, gararra caalutti deeman isaanii maa boocha jennaan, barsa wallaaluun boo'u, "Wahyiin isaan du'uudhaan ergaan samiidhaa nurraa muramte saniin na boochise. Hariiroo samii fi dachii jidduu jirtu, ergaa samiirraa dhufaa turte isaan irratti isaan du'uudhaan ergaan sun muramte santu na boochise" jennaan, dhugaa Ummu Eeymaan garte Abii Bakrii fi Umaruu amma arganii wajji booyantu. Waan sheekni Rabbi biraa qabantu irra guddaa, gabroonni Rabbi waan isaan Rabbi biraa qabantu irra guddaa oduma beekuu namni haa ta'u, namni nama biraa deeme nama miidha. Keessaa'u namni akka isaanii nama miidha. Qaawa hedduutu ummata Islaamaa banama. Masgiinni isaan irraa gorsaa turan, bakki hoggaa rakkoon buute isaan dhaqanii sirreessan, balaan qashaashillaan biyya tana keessa jirtu sodaa isaaniitii cufamtee jirtu. Waan meeqaan tam ummata kanatti akka hin banamneef qofa garaan nama yaada, santu nama yaachisa. Kanaafuu Rabbi jannata isaanii haa kennu. Ummata amma jirullee kafaana isaanii deemu Rabbi haa taasisu. Qabrii isaanii tana Rabbi caffee jannataa haa taasisu. Akkuma nabiin keenya jedhan sallallahu alaihi wasallam, warra Qur'aana fi hadiisa wanni isaan laffa'an sun har'a isaan bira dhaabbattee ittiin booharan Rabbi nu haa taasisu. Gama kiyyaan gaa, jazakumullahu khairan wa barakallahu fiikum. Usmaanii fi Shee Aliin na bira jira. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم ما بعد، أمة خينيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عالم خينيا، مفتي خينيا، جنة ربي خنو في إساني ولي ربي نوا خاسو، قبر إساني روضة من رياض الجنة ربي ها في. Arma jala Imaamu Shaafi'ii hadiisaa fi Quraana akka Bukaarii arma jala kanaa jira malee waa ishee Aadam Tuulaatii miti. Kanaaf ilmi danuu takka arma jalatti nu dura owwaalame. Nagee guddaa deemu tokko arma jala nu dura owwaalame. Kanaaf ani waan namatti ajaa'iba ta'u, aalimni keenya guyyaa ala dadabre darsii isaanii bakka isaan irra dhaaban hundaa'u ganama kana dhufeetiin katabuu ture. Eegaa sheeyni keenya galanii fi as jiddu ilaa amma hin galle bakka isaan irra dhaaban hundaan katabuu ture. Tafsiira ammoo "kullu nafsin zaa'iqatul mawti" bakka ja'amu irraa gartee ka'ame, yogguunii fi "watawaffanii ma'al abraar" yogguunii fi bakka ja'amu irra gahan, "Arra asuma dhaabaa" jedhanii sheeyni, "watawaffanii ma'al abraar" achirra dhaabaa jedhanii, sa'aa boodaa fayyaa dhabanii kara Dirree Dhawaatiin kutanii. Akkasitti itti jabeessinaan fidanii. Kanaaf akkuma Sheekhul Islaam Ibnu Teeymiyaa aayata Quraanaa bakka itti irratti addunyaa irraa galan mana hidhaa keessan ni yaadattanii. Kanaafuu wanni walii dhaamnu dhaamsa isaan asiin dura waa'ee barnootaa irratti akkasit dhaammatan san akka bakkattii hunda ulamaa'iin akka hawaasa gad bu'ee barsiisu jedhanii ka ciisan tanuma dhaammatan. Wanni gamanaa fi ka gamaatiis, ka magaalaa, ka baadiyyaa, ka baddaa, ka gammoojjii, wanni dhaamnu sheeyni keenya barnoota nama dhaammatan. Akkatti namni salaatu barsiisa, namaa fi Rabbi wal barsiisa, namaa fi nabi wal barsiisa, isliminnaa fi nama wal barsiisa, ta isaan ja'aa dhaammatan. Akka namni wallaalaan hin salaan, hin sooman, hajjii hin goone, ta isaan irraa quuqaman tana akka bakka hundarraa jabaannee waa barannu dhaamsi kiyya guddaan kanuma. Amaanaallee kan bakkattii tanaa, caayaa isaanii tana akka hin goggoyne hanga qiyaamaan dhaabbattutti akka Rabbi nuu kadhattan kana asumaan dhaamsallee gartee dabarfadha. Kanaafu inshaa Allah nullee isaan booda kaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Nu kana warra booda aane kanaatiitu sheyxaanaa warri wal harkaa qabu amma nuhi. Kanaafu inshaa Allah gabaabseetumaan arma irratti gartee dhaaba. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Obboleeyyan kiyya warra alaalarraa waan kan arku jirtanii fi kaammas hojii jirrus, hundi keessanuu nageenyi Rabbiitii fi tikni Rabbii isin bira haa jiraatu. Bakka ittoon amma jirru akkuma warri qabrii sheeka keenya, sheeka sheekotaa gubbaadha jirra, Sheekh Adam Tuulaadha jechuudha. Sheeyni haasawanii dubbii isaa waan dhumtu, waan umrii isaanii dalagaadhaa turan yeroo gabaabduu tana keessatti ni tuttuqne yoo jedhan, waan dhugaa akka diin keessa jirtu, eenyummaan namaa karaa diiniin akka mul'attu waan sanii irraa naa gale. Hawaasummaan keenyaa hangam takka diin akka jaalatuutu mul'ate. Dhugumaan namni keenya dhamti amantiidha, jaalalti ulamaadha dhuka isaa keessa akka jirtu waan saniitu mul'ate jechuudha. Yoo namni dhugumaan Rabbii tahe, Rabbiin alaamaa san asumarrattuufu mul'isa. Bushra tilka aajilu bushra almu'min waan jedhan san waan sanii mul'ate. Namni hangi tokko ragaa beef warra jannataa ta'uu, antum shuhadaa'ullahi fil ardi jedhe isheen warra jannataati jenna akka sanirraa hogguu laalle jechuudha. Ana achirra dhaabbadhee guyyaa sanniin gammadee, gammachuu keessa hogguu nama san arkee xiqqoo akka tokkollee niin tatta'e. Ammoo tiyyaan na yaachise, dhiiroo guyyaan keenya akkamii akkas ta'a, namoon taanu nama akkanaa tahuun carraadha. Ani jiruu tiyya keessatti guyyaaniin osoo janaazan tun tiyya taatee jiru guyyaa tokko ka kana dura dabree fi guyyaa kana jechuudha. Guyyaa tokko ka saahibni keenya ka wajji barataa jirru aakhirame, janaazaa bareedduu akkasii hedduu hawwineef, ta namni Rabbitti amane heddumina irra dhaabbate. Kunis guyyaa lammaffaa kan inuma taarikaa keessatti takkaanaa takkaatuun dhagayin maal hin arkin san tahe. Kanaaf obboleeyyan kiyya, haga jirru ummata keenya haa diiniin bira jiraannu, waan beeynu haa barsiifnu. Hangam takka qalbiin hawaasaa ulamaa hidhaadha, ulamaa kana biratti qalbiin isaa rarraatee jirti, hangam irraa waa eegaa jira, wanni jiru achirraa nuu galee namuu waan beekuun ummata isaa akka tajaajilu dhaamsa dabarsuu barbaanna. Rabbiin caffee jannataa qabrii tana haa godhuuf sheeka keenyaaf. Isaa wajjin jannata keessatti warra walitti dhufu Rabbiin nu haa godhu. Haa taatu sila akkuma ji'an san namni du'aa waliin qoodhu, laakiin du'a malee jannatatti hin dhaqan. Karaadha. Nama jajjabaa dabre as dura. Nabi Muhammadii wajji wal arkuuf, dila sahaabotaa babbareeda sana wajji walitti dhufuudhaaf yoon duune hin jirtu. Waan asirra laffa'an san arkachuuf yoo duune karaan hin jiru. Saniif duuti karaa taatee, ammoo akka kanatti yoo du'an bareedda. Waan bareeddu. Kaatimaa bareedduu kanaa tana Rabbi nuufis haa kennu. Warra kaatimaan tolte Rabbiin nu haa godhu. Warra achi keessatti gaaddisa arshii san jalatti walitti dhufu Rabbiin nu haa godhu. Warra caa isaan ta'anirraa uleedhaan deebisan Rabbiin nu godhini, isaanii hojii walitti dhufu Rabbiin nu haa godhu jechaatiin dubbii tiyya asumarra gabaabsaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Waan irraa kalaamtan gaa yoo qabaattan malee amma xumuruu sana. Xumuruu gaariidha. Ani waan takka qofa dubbaddeetiin waa'ee sheekaatirra gaafa warri baabbilee rabshaan turte walii araarsuudhaaf jecha Finfinnee dhayne masgiida wanni kollejjii cirotti ijaaramaa jirtu san beeksisa siiti dalaguu deemna sheeyni eega asiin ol dhufeefu dhaqanii gubbarra nu haa dhaabbatu jedhaniiti warri ciroo dhaamsa ergatan. Bakka sheekotiin gurguddoon jirtutti Sheekh Musaa So'aalaa, Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Abdullatiif hundinuu ni jedhanii sheeyni dadhabee jira asii makiinaan gadi hin deemuu jedhaniiti falmanii didan namu. Hoggaa kana Sheekh Abdullatiif sheeyni nu nu bira jira mee sheekaa isaa dubbifnu kaa jeen. Hoggaa shan sheeyni akka jee anummaan irra dhaabbachuudhaan yoo ka hawaasni musliimaa fayyadamu taate kaloo irratti ni du'anii shorra isaa nageessaa jeen. Immaan hin naqabe guyyaa sanii. Jazakumullah khair. Barakallahu fiik. Usmaan Rabbi tawfiiqa isinii haa kennu. Ollaa kanallee Rabbi haa gargaaru. Isinillee Rabbi haa gargaaru. Egaa gaa isaan dhukkubsatin irraa hunoo baatanii ala jirtanii manatti hin gallee tattaaffiin isin gootan jabduu ture. Rabbiin barakaa keessa isinii haa godhu. Ammallee Rabbi dafee akka isinirraa xumuramtullee Rabbi isinii haa godhu. Bakka tanillee isinii bareechee tarraa gammaddanillee Rabbi haa taasisu. Insha Allah ta sheeyni keenya qabri irraa itti gammadan bakka tana akkasii Rabbi nu haa taasisu Rabbi irraa kadhanna. Jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa meeqaaf laata kan hin gaafatamu ta'u hojii gaariin qabu kan galaana ta'u yaa dukkana qabree maaliif sadhee taa'u meeqa laata namni na himachuu ta'u akki haadha abbaa kan biraatu ta'u akki ani ollaa isa kam lakkaa'u yaa rabba kam laata kan hin ta'u ta'u.